Alaazar tinsuu uffata ishee guuree irratti facaasee kana booda nan barbaachistu sin barbaadu kanaafuu mana kanaa bahii kan mana kanatti na hafa hoo jette hoo barbaaddee maabiraatii qabachuu ni dandeessa garuummoo kanaan booda ati nan barbaachistu jireenya kiyya keessaa bahii kana booda maal akkan ta'e sittan agarsiisa sihi mitii mana kanatti abbaa warraa ana malee besmaa amma immoo gara kee zooree dubbiin gara kee zooree jechuudha dhugaa micayyoo maa nyaattanii gadda fiddanii har'a akkana gootu jaalattaniitu fiddanii miiganii dhugaa waan baay'ee nama gaddisiisu garuu sirriitti rifadhe jechuudha rifaatu jechuudha ani isaa fi ishee wal lolan jedhee iyyaanne kan dubbiin jiru haadha fi ishee gidduu ture maal jedhama amma kun innaa nageenya isiniif haa ta'u anis obboleettiin keessaan nagaa fayyaa kootii isinis bakka jirtanitti nagaa fayyaa naaf ta'aadha nagaan na bira jiraatu isin biras haa jiraatu viidiyoo kana immoo laayikii sabiskiraaybii sheerii gochuun irraanfatinaayi innaa akkuma argitanii haadha Alaazaaritti viidiyoo jammare jechuudha isheeni wan hundaayyuu dhiisee jira kana booddee bakka ani kanan dhufee fi fayyummaa kiyyaa fi kanaafuu astaamamamuu dhufee astaamamamee immoo gara maatii kiyyaa deebi'a gara bultii kiyyaa deebi'a gara abbaa manaa koo deebi'a kanaafummoo abbaa manaa kootiin illee wal lollee haa jirru iyyuu malee garuu guyyaa tokkonis irraa jedhee waan ayyaaduu fi kan dursummoo ituu fayyaa kootii fayyaan koo hoo jiraate wan hunduu ni dhaqqabaa akkasuma immoo ani hoon jiraadhe abbaan manaa dhufaa ani hoon jiraadhe bultiin dhufaa ani hoon jiraadhe jireenyi jiraachuu nu dhufaa sanii fi dursa kan ta'uu qabu nageenya kootii fayyaa kootii kanaafuu fayyummaa koo erganii geesse booda gara maatii kootti deebi'a እና hanga sanitti immoo wanna hundaa dhiisee fuula nagahaatiin akka keenya duriitti deebi'uu barbaadee ture garuu tiisuun heeyyamamtuu miti bakka wanna hundaa dhiisee jira garuu immoo itu isaanii halkan guutuu akka wal caqacaqanitti kan isaan bulanii maal akka ta'e hin beeku garuu immoo dubbii isaanii keessa seenuu hin barbaadu mataa kiyyaan waadaa ofii galeera bultii isaanii keessa hin seenu jedhee tooyi waadaa ofii galeera waan ta'eef kanaafuu yoo barbaadan walaa lolan yoo barbaadan walaa araaraman yoo barbaadan waan barbaadan walaa godhanii kanaafuu moo'itu waan isaanii keessa nan galchuu waa kana san hin jedhuuni jettee viidiyoo xiqqoo ishee ayixeetoo waraabdee wal luluu jiraachuu isaanii nu dhaggeeffachiste ergitanii jirtu እና akkasuma moo'itu abbaa manaa ishee immoo viidiyoo kaleessa irratti manaa bahee ture jechuudha maaliif akka manaa bahee wan hundaayyuu naaf hin galle maaliif akka manaa baheellee erguma fayyummaa koo geessee booda kanan isa gaafadhu akkasumas immoo itu manaa baheera waan ta'eef manatti deebi'uu baatee hin beekne indillee manaa bahu ani immoo itu hikiminnaa koo osoo fixinii gara biyyaa hin deebi'u yoon hikiminnaa koo fixe kanan wanna hundaayyuu dhaqqabu jedheeti yoo deebi'ee yoon deebi'inis hin deebineedha እና kantiin suufii Alaazaar immoo itu tidaariin akkanatti miti waaf illee yoo ta'u dhiirri dubartii nyakkistuu hin jaallatu maal balleessite meeshiin maal balleessite dubartii nyakkistuu gaafa tokko nama garramu bara dubartii nyakkistuu ofumaa tuqanii akka dubbattuu nama godhanii waratanii dubartii nyakkistuu namaan jedhu gaafa namni tokko akka sun dubbadhu jettu gaafa namni tokko daangaa sitti darbee akka dubbatu si taasisa dhugaa rabbi akka dubbatu si taasisa gaafa atuyyuu fayyaaletti malafa iyyuu ta'e waan barbaadde ta'e jechuudha gaafa namni humnaa ol si dhiibu ofirraa gaffa'uun keenaf waan ta'eef dirqama kufuu hin qabdu dhiibbamtee kufuu hin qabdu waan ta'eef እና kanaafuyyuu ettee viidiyoo keessan galchaa isaanii waca baay'isnaani kan isheen achi deemte jechuudha እና deemtee warattee viidiyoo argisiiste እና manaa gadi bahiidhaan tissuudhani Alaazaar manaa gadi bahii kana booddee sin barbaadu kana booddee jakkee arguun barbaadu kiyyaaf kee gaheera waan barbaadee waan barbaadillee si hafe mabraatii qofa yemir akkasin jedhamaa gin
jedhama kaleessa biyaansi ija sadii afur gidduu hin darba jedhee yaadu dhugaa rabbii. Gada fuudhee irraa kana godhu maatiidhaan. Isa qofaallee miti. Maatii guutuun gaafa isheetti akkas jijjiiraman. Namni osuma badiyyuu qabaattee namni ji'a lamaan tana sadeen kana keessatti badii ishee irratti arguu hin jiru jechuudha. Badiin oduu qabaattee ta'e. Gin immoo badii ishee maleedha kan isaan dubbataa jiran. Badii malee niitiin itti kaate. Amma immoo isattuu tare. Inni hanga kafana ishee guuree mormarratti darbuutitti jechuudha. Innaa baay'ee kafana takkitti maayyuu hambisee hin jedhaa biroonni manatti dhugaa rabbii. Dhugaa rabbii. Eera engedde kabajaan akkasitti fuutee har'ammoo uffata ishee irratti darbitee seera kamtu sirraa fudhata. Hin jiraa waan akkasii. Sijammar dubartiin manaan baatu waan ta'eef sumatu manaa baaf. Eessanis barbaadde taanaan jechuudha. Innaa engedde garuu kabajaa fuudhanii har'a akkas gochuun isaanii baay'ee nama dabbara dhugaa waaqa. Namni tokkollee namni kabajaa isheef qabu dhabamuun isaa baay'ee nama dabbara. Innaa kana booddee sin barbaaduu bahii jedheeni. Innaa gottotee gad darbe. Innaa hin bahu jettiin baay'ee gottotee gad darbe. Uffata ijaarratti bittinneesse jechuudha. Uffata akkasittiin irratti gadare jechuudha. Uffanni waan doolaaba keessatti hafe natti fakkaatu. Innaa dhayixee maayini jettee haati. Hin gammadduudhu taaltu hin jedhaa bara waan ati yaaddessi milkaa'e. Dhugaa jechuun namni tokko gaafa garuu wanta kanarratti gadduu dandeessi. Maaliifi yeroo tokko maafa mu'amaa intalli ilma kiyya. Garuu immoo maan balleessine garuu nama dhibaa bara. Gin nama dhibaa. Gadduus dandeessi bultii ilma isheeti waan ta'eefi. Maayini jettee addaan oowwiti garuu haa ta'uyyuu malee inni uffata irratti firfirsee kana booda ija kee arguun barbaadu. Siif ta'a taanan hin dhageessa taanan kana booddee mana kanatti ija kee arguun barbaadu. Kana booddee siin barbaadu. Halkan madadee na arrabsaa bultee jedhaan jechuudha. Halkan madadee na arrabsaa bultee waan ta'eefi anamoo si abbaan manaayi. Ani maala si arrabsee. Ani jireenya keenya astakaakalisin jedhe malee jette. Ishiin sababiin ishii isatti dubbattoo fi haadha rakkoo jiru sanii akka sirreessuu taasisuu barbaaddetti. Namni kamiyyuu jireenyi garanaan jeeqamaa garanaan immoo itu nageenya gaafa ta'u hundi isaa akka nageenya ta'u nama barbaadu jira waan ta'eef. Innaa kun gimmaashni nageenya gimmaashni badii ta'ee gaafa argamu nama kamiyyuu yaaddessa. Innaa saniif immoo dubbachuu dandeessi. Dhugaa rabbii irratti murtaa. Innaa akka malee loleechuudha Laazaari. Singalchuu dhenaadhaan. Maayina Laazaar taragaagga'i singalchusi. Ismaa'am. Akkam ta'e badii kun bineensuma ka. Kana ilaalanii akkamitti hojii guluyyuun jedha. Ani samuun maayyuu viidiyoo minaamin irratti ilaalu jechuudha. Gin akka nama warra durii jedhamu sanii ta'a yeroo tokko. Nama warra durii sanii argine gini akkanumatti ilaala warra durii akkasii jechuusan. Innaa akkasitiin sumtee aartee kaballaa takkatti cuftee jechuudha isatti. Innaa kaballaa takkatti cuftee waarattee burcuqqoo fuutee silaashiin matumarratti dhoosuu iddoo inni gajjechuu baate. Dhugaa rabbii waaqayyo ishii baase. Garuu amma miira ishiin keessa galtee kana burcuqqoon darbatte kanaan osoo inni dhahamee waan baay'eetu bada ture. Garuu immoo itu burcuqqoon illee jala dabartee girgiddaa irratti cabdee jechuudha. Innaa ishiin immoo taragaaggaasisuuf itti deemte jechuudha ati Alaazaarii. Ati sababa keetirraan kun hundi dhufee baga gammaddee. Ni na taragaaggaasisuun keetillee homaa na fayyadu. Ati hoo dandeesse bayi mana kanaatti. Ati hoo dandeesse bayi deemi. Dhuguma sababa isheetirraan waan kun hundi dhufeemi. Innaa ani maalan godhee anatu walitti sin naqee jechuun tidaariin akkanaa miti maaliif taragaaggaatanii waliin naasofnenna taragaagga'ee naasaa ture. Jechuun habibna naasa'ee fi bifni inni taragaggumsaan naa fudhachuu dide tu wal fudhachuu dide malee ani taragagga'ee naasa'e. Ani simbiraan jira aaree anaa maal godhetta sababa keeti kun hunduu kan uumame. Siif milkaa'eera. Sijammar dubartii kamtu manaa ba'a situ manaa ba'a. Yoo na gaggeessuu barbaaddes immoo sina siraatan uffata koo akkanatti miti kan natti darbitu. Baalagee jette. Baalagee. Dhugaa rabbi baalagee. Innaa baalagee uffata akkatti natti darbita jette. Ani immoo namaa miti hin ba'us mana kanaayi akka ani sin baasne immoo ilaaltanaatu mana kanaa si baasette. Innaa seerri kamuu si deeggara dhugaa rabbi.
dubartii kamtu mana baaf isuma dhiira kamtu mana baaf anna akkasii viidiyoo darraa dhugaa rabbii baay'ee na rifachiise baay'uma tokko na rifachiise dhugaa waaqa ani sarraa kana neeyne anna akkana fakkaata viidiyoo narraatii like subscribe share gochuu immoo hin irraafatina bye bye